Bilbila Sabriinaa Jamaaliin dhabe, deddeemee barbaadu hishaaf dadhabe, magaalaa sin beeku wani baadiyyaa, dhamsaa kiyya kana biraan naaf gayaa. Kan jaalate beeka gubaa jaalalaa, halkan gadi hin ciisu ta'aatiin bula, yoon gadi ciisellee garaan gaggalaa, yeroo meeqan fiigee qabadhe hulaa. Si jaaladhe sabrii sirraa miidhame, garbaa jaalalaa seenee keessa lime, waa yaadaan na goote wayiin si hime, jiruu namarraa bahee awwaalame. Jaalalaas kan buuse silaa rabbumaa, kan jaalalta jeefte hin qabu gumaa, dhibee biraan qabu yoon du'e sumaa, lammiinaaf barbaada gumaani suma, akka waan sabriinaan fuularra jirtu, qaamaan gadi ciisus qalbiin narrabtu, sirbaas niin kennaaf kan namaan sirbitu, maaloo na beeksisaa bakka siin jirtu. Jecha qophii keenya yeroo jaalalaa har'aa jalqabne irraa bakka jirtan maratti nageenyi keenya kan jaalalaaf kan kabajaas na qaqqabu. Oromiyaa Broadcasting Network sagalee uummataa irraa yeroon jaalalaa keenya har'aa egaa sirba bareedaa kanaan jalqabnee jirra. Keessummaan keessan har'aa immoo eenyu jechuun keessan hinaafu, keessummaan keenya har'aa keessummaa addaa yeroo jaalalaati jennee kaasna. Sababa isaa immoo maali kan jedhu egaa qophii keenya yeroo jaalalaa har'aatiinidha kan nuti isin biraan geenyu. Karaa ergaa gabaabaa 83 31 yaajaa jedhaati qophii yeroo jaalalaa irratti dhuftanii keessummaa keenya ta'uu ni dandeessu. Bakka isin jirtan marattis dhufne immoo keessummaa keenya qophii jaalalaa isin taasifanna. Tole, keessummaan keenya egaa istiidiyootti dhufteetta. Baga nagaadhaan dhufte jalqaba. Hayyee hayyee, baga nagaan nu eegdanii. Tole, wal abarru kaa. Ani maqaan koo Dachaas Oromootan jedhama. Jalqaba Dachaas Mahammadin jedhaman ture. Ergan Sabriinaa barbaacha deemee Finfinneetti kufee bakka kufee sanaa Oromoonni lafaa na kaasaniiti Dachaas Oromoon jedhama bakka. Maqaa dhalootaa jijjiirte, maqaa abbaa? Ee, Oromootti hin jijjiire. Maaliif kan bakka kufe sanaa lafaa na kaase Oromoo guutuudha waan ta'eef Dachaas Oromoo jettanii na waamuu dandeessu. Sirba kee jalqabaa irrattis akka laallee waa'ee Sabriinaa miti kan sirbite? Ee. Eenyudha seen? Maaltu gara yeroo jaalalaatti si fideme? Sabriinaa jechuun nama nani ijoollummaa koorraa onnee ijoollummaatti jaalladhe jechuudha. Otoo isheen nan beekin, otoo isheen uumamuu koollee hin beekin, kophaa koo kan ishee jaalladhe jechuudha. Beekee otoo hin ta'in ishee weelliftuudha. Sirba sirbiti. Weellistuudha? Ee, weelliftuudha. Ani immoo silkiidhuma keessatti kiliippii ishee ilaalee inni dafqisiisa fayyuma akkas. Bokkaan barbaade rooba yoo jiraate gaafan kiliippii ishee ilaalu nan dafqa bakka. Inni dafqisiisa naan ishee jaalladhu keessa jechuudha. Baay'een jaalladha see. Anaaf adda uumamni see. Maal fakkaatti mee, hordoftoonni keenyas haa hubataniini, namni akkas si dafqisiistu kun maaluma fakkaatti mee? Namni akkas na dafqisiisu kun egaa hoggaa kolfitullee bakka akkuma hangaasuu roobaa kanatti harraq goote, akka ji'a goobanaatti ibsiti. Uumamni ishee ana biratti adda. Rifeensi ishee kun luuccaan duuda kana gubbaa ciisa. Iji siidhaa tun faffaradduun takka akkana walaq walaq jettee hoggaa isiin sirba sirbitu. Sirbina irratti jaalladha sirba kamii beektaa? Magaala bareedaa sirba jedhu. Ilma dardaraatii magaala bareedaa heeyyamuma malee nan dadhabe diddaa sirba jedhu. Sirba Almaaz Tafarraa kan isheen remix gootee sirbite sana. Magaalli isheen baantu sun dhiiruu anumaa jeetii nanoo. Wayyaa rabbii kiyyee. Irraa jennu? Kiiloo dabalaan siin jedhe. Irraa jennu? Sirba sana garuu ani hin qabu. Dilas hin beektu. Anuma sirbi sun anuma fakkaata jetteeti kanatti. Ee, magaalli isheen jechaa jirtu sun laata anumaa jedheetani achumaan jaalalli na qabee, kunoo amma yoonaatti gaa jaalalli na qabeen aamummachiisa si obsuu dadhabeen akkamittiin ciisa jedheetan barbaacha see kee Finfinnee dhaqee. Finfinnee dhaqee hin beekun ture yeroo jalqabaa. Eessaa gara Finfinnee deemtee, Dachaas? Harargee Lixaarraa. Achii baatee? Magaalaa Galamsootirraa. Galamsoorraa baatee? Ee. Isee barbaacha Finfinnee deemte? Ee, jalqaba TikTokii adda addaa irratti sirboota adda addaa gadhiisaafin ture. Sana booddee Finfinnee dhufteetti jechuu tokko dhaga'eetani. Bakka Finfinnee sana immoo iskiriinii moobaayilii keessaani malee qaamaan dhaqee hin beeku beekta. Finfinneen keenya jedhee kan immoo biyyaaf falmatu tokkoffaa nanadha. Waan si dhufu keessaa. Yoom dhuftee gara Finfinnee yoom deemte? Bubbule amma ji'a 2 wayi. Yeroo jalqabaatiif? Yeroo jalqabaatiif. Maqaa Sabriinaatiin biyyaa baate? Nuti gaa maallaqa baankiidhaan qabnu horuma keenyaa fi buna keenya irra jira maallaqni keenya re'ee 2 fuudheetiin geessee gurra keessa dhahee hoggaan yeroon Finfinnee ga'ee jedhu makiinaa irraa gadi bu'ee akkas gaama Finfinneen ani beeku sunii fi kan qaamaan keessa dhaqe sun wal adda. Maaliifi ani biyya kootitti gaa caammaa faashinii isaa birrii 1500 sana kaadheetan surrii faashinii dhufe uffadheetan deeme garuu gaafa achi dhaqu caammaa nan qabu sana maraatutu qaba achitti. Edaa ariifni galamsoo maraataa fakkaata jedheetan gaanan godhu wallaale sana booddee gad Silaa galamsootti bareedaa ture. Bareedaan ture be. Sabriinaa nan arga jettee gara Finfinnee deemte moo achi jiraatu see kamte barte jalqaba? Tiiktookii irratti hordofaa ture. Sabriinaan Finfinnee dhufteetti kan jedhu namatu gadhiise. Sana booddee jennaanan gammadee of duubatti hin jenne bakka deemuudhaaf. Lafumaa keetiin irra kaa'ee deemisa. Hoggaan achi dhaqu gaa isinis waan jirtu isis waan agarre magaalaadhaa kunoo bal'oo rabbiin uume tanaa gaa oduman keessa deemuutiin gaa humaa gaa silkii xiyyaas kishuma kiyyaan na kaate algaallee warra jabu tokko jabu tokko jira maasii 32 yaaboo achi ol seene haa. Siinti noo hin jeen gaa warra abbaa mindinoo kanaan sireeni aawoo gaa sireen qarshii 70 naan jaanii hoggaan ol seenu ba yuunivarsiitii maraataadhaa kan obboleessoo sireen akka wal gubbaa ijaaramtee jirti. Yaaboo waraana bakka san jiru. Chuchulola jaaniini. Haleenca fedhe sodaanne kana ka. Yaa obboleessoo kaa kun jechuun naqami. Halkan guutuu bakka warruma dhiiga dhiiguma dhiiguma kennaa bulan jettu tureeti. Achi hin gaaganama hirriba raaqee Sabriinaa barbaachan galee Finfinneetti. Kunootu kaani na nyaate mana algaatti. Jiraanii samman qabdu walammannaan cinii dhalti. Yaa Rabbi keessaa na baasi na galchii biyya tiyyattiin jee ganama. Sirba kanaa kan haara baasee. Sabriinaan gatii baay'ee si kaffalchiisteetti. Kana qofa miti. Waan baay'een ta'e waan sirbu keessa. Waan baay'een ta'e. Ani waan biraaf miti jumaan ishee arguuf qofa. Iji koo ammallee akkuma ishee beela'anitti jiru. Argiteen hin beektu? Lakki lakki lakki. Kiliippii siitu argee na dafkisiisan siin jedhan dhageessu. Isuma dhugumaa. Wallaahi yoon immoo ijaan arge akkasitti mana tokko keessa amma yoo wajjin teenyaan akka soogiddaatti baquun kiyya waan hojjeetiin shakka. Wallaahi jechuun naan isin fedhu keessa. Isin fakkeenyaaf tarii namoonni baay'een tiiktookii adda addaa irratti koomentii yeroo laatanii isiidhaan feemasuu barbaadeetii akkana akkana jedhanii dubbatu. Sabriinaa jechuun nama sirba namaarra deebi'ee riimiksi godhee sirbuudha malee nama feemasa beekamaa yookaan namoota akkasii nama beekamtii guddaa qabu miti. Garuu immoo ani isheen anaaf otoo Moonaaliizaan lubbuu qabaattee gartee haatee dhufte wallaahi Sabriinaa tiyyaan jijjiiruun. Hoggaan sagalee sii dhaga'u lafumaa takka naan mare laal. Bareedaa sagaleen see. Sagaleen siidaa daran daran laal ammaan tanaa laal dafqee eegalee jira laal nyaara kana keessa laal mila. Girgiddumaan qabadhee suuta akkana girgiddaa qabadheetiin akkana suuta akkumaan hin kufnetti wajjin haasa'e boommaan taate. Hoggaa wajjin haasa'u gaammaa Maaluma siin jette? Abdii haaree natti kennite. Ati eenyu naan jette? Yaaboo ati waan an beektu hin jeen. Eenyu ree ati eenyummaa kee himuu baannaan silkiin cufan jenne haadha xiyya koo hin cufinii. Karaa ati na beektu ni sitti himaa jee. Bilbila Sabriinaa Jamaaliin dhabe sirbootaan isiidhaaf sirbaa ture kana. Hoggaan tokko hoggaan hangana jedhu haayidachaas qofa naan jette ilaal. Edaa isiin na beekti jechuudha. Akkamtu si barte? Sirboota baay'een gadhiiseera TikTok gubbaatti. Sirba kan hin sirbuu eegalis sababuma isheeti. Maqaadhuma isheetiin. San dura sirban beekuun ture. Erguma isii jaaladhe booda waa'een sirbaa natti dhufuutti. Walaloon sii dhufe? Walaloon naa dhufe. Walaloo jalqabaaf naa dhufe illee isinii dubbisuu hin danda'a. Isin affeeruu hin Jedhime, danda'a. jedhi. Waan hundumaa dursee nagaan si gaafadha. Waa'ee keellee hin beeku inuman iyyaafadha. Akkam fayyaa keedhaa hadaraa sabrii koo waa'ee dhuma keedhaa yaadni walaloo koo jedha. Jaalala jaalala jaalalli maaliidha? Fakkaattiin isaa meerre bifti isaa kamidha? Jaalalli nama qabuun akkam nama godhaa? Anunan wallaalee hiika jaalalaadha. Egaa nan jalqaba waan an arge tokko intala tokko jaallee anis guyyaa tokko kanan jaalle kunis nuti saba tokko jaalalas argee hin beeku silaa onneen koo. Sabriinaa tootiyyaa tanattuu onnee koo osuman si yaaduu an gubatte tiruun koo garaan koos madaa'ee madaa jaalalaanii imimmaan coccobsaa iji gararraanii. Dhugaan si jaaladhaa an onnee koo guutuu oobiyoon nuura gaadhaati dafii kottu. Kaleessa si argee hardheeyoon si dhabuu anatti fakkaata bara argatanii dhabuu. Boo'ichaan kan ka'ee iji koo jaamuu fi kan jaamuu koorrayyuu anoo maraachuu fi galgala naaf kottuu yookaan bariisuu fi sammuun na gadhiisee birrisee baduu fi qoraattii namni hin qoru waaqatu mamaan qoreessi malee nama hin fedhu siifoo garaan na dhoore qoricha biraas hin qabu an tokkittiisi malee Anuu suman eeggadha kan kiyyaanni maaliree jedha. Hulaa keessan fuuldura Oromootatu wal maraa hormillee baay'ee jira sabrii koo anaan sinna mararaa. Jaalallis na miidhee kunoo gubadheera osoo si yaaduu bifa soo dhabeera. Sabrii mataa leensaa abjuun si argeetan ka'ee hirriba keessa suuraa keetan ilaalaa imimmaan koo coccobsaan jedheen haxanxarii geeshee yaa hiddii salaalee akkamiin teesse naan dhabatta kaale. Haxanxariin asuu jira falaxaa hin ta'u malee. Alagaan asuu jira sabrii koo akka ka'e hin ta'u malee. Namni muka yaabbate hordaa muratee bo'aan si obsuu dadhabeetan amma ammaa bo'a. Waan saasna wallaalee akka inni na godhuu jibbamoo jaalalaa inni akkas nu godhu. Qaama na gubeeraa gubaan jaalalaadhaa mee dafiinaaf koottoo daraa waaqaadhaa abdii siin qabu abdiin koo siidha kanan jaaluun qabu siima duwwaadha. Anoo suman eega ganamaaf galgalamaaf naaf dhufuu diddiyaa bareedduun talaa. Si obsuu dadhabeen yaa sabboontuun talaa dhukadhuu naaf kootuu karuma galgalaa. Lapheen na gubate jaalalatu waade yaa bareedduun talaa anoo suman yaade Oromoo ta'uu kee hunduma isaa yaadee mataan na joonja'ee maraachuun barbaade. Nyaata osoo hin nyaadhuu harka keessaa fuudhee ol jedhee tan taa'ee harka koo maradhee. Dhuftee utuu laaltee akkanitti boo'uu imimmaan jaalalaa yommuu narraa yaa'u. Osoo dhuma nyaadhuu fayyaa na huqqisee yommuu ittiin si yaadu nan boo'a hiqqisee. Jaalalloo qixxeedha maana irratti dhiifta kophaa baduuf jettee maana dirqisiifta. Haasaa nama duukaa waliin haasa'anii anatti hin tolu akka warra kaanii utoo yeroo harka dhiyaan si biran oolaa maaloo na keewwadhu sabrii koo shurrubbaa kee jalaa. Jaalalli na qabeen amoommachiisa si obsuu dadhabeen akkamittan ciisa walaloo dheeraadha kan hin dhumu. Waa'ee ishee hin dhumu na biraan dhumu. Hin dhumu dheeraadha sirboota baay'ee sinan qaba. Sababuma ishee sirba baay'ee sirba qopheessuu eegalee ka'ee sirba 45 qaba. Kan amma sammuu koo keessa jiru jechuudha. Mee dachaasiif jaalala jechuun maal jechuudha? Jaalala jechuun nama jaalatan sana argachuu qofa otoo hin taane nama jaalatan sanaaf jiraachuu jechuudha akka kootti. Fakkeenyaaf ammaan dhaltuu natti heerumte onnee koo guutuu hin argatte hin arganne jechuudha. 75% Sabriinaatu fudhate. Kan Sabriinaati? 25 qofaa keessa teesse jechuudha mashiin amma dhuftu kun. Muramteetti kanuma? Atillee onnee guutuu namni ammaan tana onnee guutuu hin qabu bara. Anam akkuma nan Sabriinaadhaaf xiqqoo hiree inni kaan immoo magartuudhaaf waa xiqqoo hiree bilqiseedhaaf waa xiqqoo irraa Ati garuu 75%? An 75 nama tokko fudhate. 25 garuu jira kaa? 25 jira. Hoo fedhe. 25 kuni tarii namni isheen dhuftu immoo kanuma tugaa keessa kanuma keessa jiraatti jechuudha. Hin beekamu kan Sabriinaas fudhachuu dandeessi ta'a maaltu beeka? Bakka isa eenyu fudhachuu hin danda'u. Akkan isee ijaan argu akkan isee harka koo kanaan dubbisee ija keessa akkasitti ilaalee wajjin haasa'u I have a promise for my life. Amma ergi jaalalli Sabriinaa si qabee waggaa meeqa ta'a? Anaan umriitu jira waluma qixa. Akkam? Bartaanaaf hin shawwaduu hin dandeenye. Nama umriidhaan caaltu tokko hin shawwadda fakkeenyaaf ati. Nama umriidhaan caaltu tokko. Waatti himtee sossobdee maal gootee akkana akkan amma shawwaddeet waan tokko tokko bira dabarsuu dandeessa. Jaalalli ishee ganuu anaaf umrii kootiin wal qixa dhaabbata koo kanaan wal qixa. Jechi koo erga yoomiitiiti kan ishee jaallatu jalqabde? Hin beeku ree. Yeroo isaan beektu? Yeroo isaa fakkeenyaaf gaafan guyyaan isii arge sana. Yoomidha? Hamma kana jedhee sitti himuu hin danda'u. Waggaa meeqa ta'a tilmaamaa? Tilmaamumaan. Aniyyuu areeduma baase malee hiraaruma ishee tokko sana dulloomse malee barjoolleedha. Atiyyuu? Kanaafuu xiqqoo bubbuleera jechuudha? Bubbuleera bubbuleera. Gurbaa tokkotu fiigaa akkas dhufee akkuma yaaduma tun ta'a jiru. Sabriinaan asiin kuttee jedhee fi na fiigee fuuldura koorra darbee achumaan isa faana fiiguttan ka'e makiinaan tokko fedhina irratti qabee hin jiru lakkaa namtichi. Ani fayyumaan fiiga lakkaa. Sana booddee of jalaa badee jechuudha. Gwaddinyoota baay'een horadhe gwaddinyoota namootatti mul'anne kana na qofatti mul'atan. Tokko intalli tokko immoo dhuftee Sabriinaan maal sii gooti fokkattuudhaan naan jettee ana nuutu irra sii wayyaadha. Usuma nurraa Sabriinaan xiyyaate ati naaf Sabriinaa hedduu si naqaa. Akka maraatu wayii na godhee jechuudha. Gwaddinyoota baay'ee kan namoonni hin argine kan inni qofaa kootti horadhee wajjin jiraachaa ture Finfinnee keessa. Mee sirba kee kan biraa keessaa tokko naa jedhime. Jaalalti abdiin murtu kabaja sodaan dhiiftu. Jaalalti abdiin murtu kabaja sodaan dhiiftu. Abdii jaalala kee kabaja sodaateeti nan dhukadhee gubadhee waan darbee yaadadhee waan darbee yaadadhee waan darbee yaadadhee. Laal margee margee margeetu boontuu shaggee jimma. Laal margee beekamtii kootatii aansi na waamama. Laal margee kamiin si dhiisaree si fawwaree gamaa. Laal margee jaalalli kee margee namaa ganna gootee. Akka darbee san yaadadhu. Ankeetii nama raarfadhu. Si yaadaatan oolee buule. Ansin irraanfanne takkaalle. Akka darbee san yaadadhu. Ankeetii nama raarfadhu. Sirboota akkana jedhanis kan qaba. Waaw, sagaleen kee akkanitti bareedu. Beekta miti garuu? Sagalee bareedaa hin qabaa? Akka malee. Aa, reefu si sirba wayii sirbitu si dhageera. Tu sagalee bareedaa qabda. Sirba tokko sii kennu malee hin taane. Baay'ee natti tola. Dhugaa rabbi siif kenna. Kan sagalee kootiif ta'u? Ee, kan sagalee keetti ta'u. Na sii kenna. Sirba baay'een qaba. Sirba 45 kan amma sammuu koo kana keessa jiru. Kana waraqata tokko malee akkasumatti gargar banadhee dubbisuudhaan amma asuma taa'ee sirbu. Waraqata nan barbaachisu, dabtara nan barbaachisu. Gara fuula duraatti akka ati weelluu baay'ee baastu shakkii hin qabu. Yoon jaalala Sabriinaa tanarraa hafe gaa. Hafuun kee waa hin hafnedha. Amma immoo gidduutti hordoftoota keenyattis kan himnu, sittis kan himnu, keessummaa addaa tokkodha kan nuti qabnu. Keessummaan keenya garuu keessaatti ol seenti, walumaan kan ilaallu taana jechuudha. Keessummaan keenya eenyu laata? Birtaa nagaa akka? Sabriina gaa. Sabri. Nagaa. Hai hai hai. Aduh, gaara malaa godina. Gaara malaa ban godina. Sabri. Koi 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 koi. Abu nagaa. Nigee qabda. Gettaa. Nagaa. Nigee. Haa, taa'e taa'e fattu. Hai. Bo, wanti ifi wayi wayi manaa ba. Ifi zaahir maame. Kana gaa Sabriinaan. Akka. Hai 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 hai. Surprise godhame. Hai hai. Akkamitti jirta? Yaa, waan nagaan qaba gaa. Naa. Haa, dhugumaa hoo garuu wanti tun. Mee qoy. Hai. Maa inni nammaa? Lakkii. Siboo manaa moo zaahira dhibee? Zaahira. Wallahi wallahi jimii wallahi. Wallahi. Hee? Ya Allah. Hai. Akkami? Sabri, nagaa. Nigee. Aboo, jirta? Jirta. Nagaa. Nigee wallahi. Akkamitti? Hayya lele siboo. Aboo, lakkii. Malaa basi fakkaachaa jira. Ee, manaa bana fakkaatu jira wallahi. Laal galaa lama akka akkaanatti hurku jiru laala. Laala gartee? Hai. Sabri. Akkami? Aboo, nama jirtaa jedha? Waan jira. Siboo baran kanaan dhiyoon tana gaafaan achi keessa jiru san gartee? Kaniif sirra dawwalee na keessummaa takkaan na dhufe kana kanatti jimaa qamoo jira wajjin naan jette. Awwaanuma namni si harkee wajjin jimaa qamoo hin ta'u bara. Wallahi. Wallahi wallahi. Maaliif? Aboo, ana biratti uumamni kee adda bariyaa Sabriina. Garuu dhugumaa manu tun awwaana manu garuu hangaan torbaan tokko fida mataa wajjin. Wallahi nama nu. Ni amantaa abshira. Maal qaba? Wala garee hunna rabbiin akka fedhe qabaame. Aboo, siboo hiddi mataa hundina kee uumamaan dubbadhu laale. Warreen kanaan dura TikTok irratti na barbaadaa turtan Sabriina. Kun warraan tana iyyaan harkeetiin jira gaa. Yaa boo, wayi manaa baay'ee. Zaahira. Boo, manaa baa miti mifi. Zaahir maami. Sirriidha kun ishee dhumaadha. Zaahira kun waanuma. Sabriinaa Jamal. Kan jaalate beeka gubaa jaalalaa, guyyaan nageeyuma hamtuun galgalaa, galuus gadin ciisu garaan gaggalaa, yeroo meeqan fiigee qabadde hulaa, si jaaladhe sabrii sirraan miidhame, abbaa jaalalaa seeni keessa lime, waa yaadaan na goote wayiin si hime, jiru namarraa bahee awwaalame. Amaalaa fi bifaan na boojite, onnee toosumii jaalalaa diddite, illaattee onneen too namaa doyte, na gargaari sabrii onaanaate. Leelelelelelelelele. Aboo, wanni tun garuu zaahira taateetiin irraan tanan. Wallahi wallahi ana. Zaahiruma abshir. Akkamitti? Taa'umsi tolee. Tolee jira, akkamitti? Saboo, dhuguma maaliif? Dhugaadha kunoo. Sirriidha eegaa. Namanne ammallee. Namanne wallahi Kunoo nama. qabaddu laala. Hangaan torbaan lamaa sadi taa'utti. Siboo, qofni siitillee namartiin qabu kam? Boo, manaa fuudhuu barbaadu. Baay'ee namatti tola dhugaa. Ani hedduu takka irraan tana gammadeetiin jira. Laa, kunoo akkaan jiru. Akkuma kilippii irratti argiteeni. Haya, ammaan tana daran bareeddi. Ammarra bareeddi wallaahi. Ka kilippii san caalaatti gurbaan magaala bareeda siin faarsisu san garte. Hangaa gurbuma san ta'uun oolu jeetiin beektaa duraan gaa akkana kiiloo barbar gandatti maqaa kiyyaa Sabriina naan jaani. Mootara naan dhufu hunda wallaahi. Hayi Sabriinaan dhufe, awwa Sabriina, yeeloo Sabriina. Awwa bakka kanaa jirra kootti nu fuudhi gaa. Haya. Sabriina atoo akkamitti argiteen qaamaan argitee ni beektaa? Akkamitti argitee? Ibsiif qaama jaalala kee ibsiif kan kanaan dura ibsaafii turte amma ija ishee keessa ilaalaa jaalala kee ibsitaaf. Eh? Ee. Addunyaarraa Sabriinaan filadhe otoo ishiin hin beekin kophaa koo jaalladhe maalootti naaf himaa rakkadhe dhiphadhe mita warqiin talaa kullee haate deeyse uumama kee dinqii rabbiin agarsiise si dhaabeen ooluu yaadaan nageeyse ijaan si harkuudhaaf soora ija kooti. Hafuura somba koo dhiiga onne tooti. Ajaa'iba rabbiin si na jaalachiise. Soma yaadu malee of na wallaalchise. Yoomumaan boqodhaa yaadni kee na dhiise. Galuus rafeen buluu suma yaadachiise. Nama nyaatee hin bulle yaadni na fakkeesse. Sirba akkana jiru waan afaan isii booda sirbaa ture jechuudha. Waaw. Atis kabarii garaagaraan hojjettamte? Kabarii hojjechuun ture ammaaf immoo kabarii dhaabee sirboota mataa kiyyaa hojjechaa jira. Ni sagalee kee bareeda sana dhageessise. Amma inni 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 nu wallisaa jiraami. Ana duraan darariin aadaa kun waan sirba Kan Sabriinaa Eh? kan Sabriinaa dhageeffachuun barbaaddani? Barbaaddooti? Yoo itti tole qofaa sirbitu malee Xiqqoo seemarra naa sirbi kaa. Gatti qoodachaadhaan if qabattiin ollee inti yaaba baay'eetiin maqaa keessan faalee ija teessan dura deddeemuu waan malee arraami bubbuulee ji'oota shan dura osoon gala deemu mana barumsaarraa hiriyaati yaanis wal beekanna dura isii harka fuudhee lanjee wal barraa ilma dardaraati magaala bareedaa ayyaamuma malee. Ana maal? Sirba kana irratti si jaallate beektamte? Wallaahi. Jalqaba sirba Sirba kana irra nu barte. Yeroo dheeraadhaaf miidiyaa hawaasaa irrattis dachaas baay'ee si iyyaafachaa ture. Siif jedhee harargee irraa ba'ee harargee lixaa galamsoo irraa ba'ee qaxxaamuree finfinnee keessa seenee siif jecha finfinnee kan duraan gurraan dhaga'u dhaqee si barbaadee si iyyaafatee si arguudhaaf baay'ee dhamaa ture egaa qophii yeroo jaalalaa irratti immoo guyyaan isaa geenyaan har'a ijaan si argee jaalala akkan siif qabatus yeroo garaa garaatti beekta waan ta'eefi anis hordoftoonni qophii yeroo jaalalaas eegaa jiru gaama Sabriinaan maaluma jetti laata onnee dachaas keessa silaa afattee ciifteetti onnee dachaas keessaa silaa burraaqaa jirti jechuun hordoftootaan hafu waan ta'eefi deebii sirraa eegna jechuudha gaama. Nyaata duraan duraa isinillee nu kabajanii sagantaa kanarra nu affeeruudhaaf hedduu galatoomaadha. Jaalalti uumaa rabbiiti. Sigalee maaliif namni na jaalate jechuu hin dandeessu. An dachaas like namni akka dachaas nu jaalachuu fayyatti baay'ee isa carraan qaba jeetti yaada because jaalala dhugaa ta'a onnee san irraa ta'a onnee irraa burkutu san na jaalate waan ta'eef. So I don't know akkam akkaan jiru beeku. Ani jimaa si agarraan nuti beeka dhugaa. Yeroon amma jiru kanatti dhugaa dubbachuudhaaf like waan biraatiif osoo hin taane not hin beeku gaa bakka feelingiin ani qabu like feelingii akkasii san hin qabuuf immoo jaalalanii jaaladhaan dhugaa akka obboleessaatti hedduun jaaladhaanii hedduun dinqisiifadhaa arguu keetti hedduun gammadee immoo jaalala gama biraa kan hin qabu. Waa takka rakkoo takka illee hin jirtu wallaahi wallaahi wallaahi. Hooltee. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin keenya yeroo jaalalaa har'aaf qopheeffanne egaa haala kanaan isin biraan geenyeerra isinis waan hedduu akka isin irraa hubattan abdii guddaadha kan nuti qabnu Dachaas Muhammadiif Sabriinaa Jamaal haala kanaan egaa seenaa jaalala isaaniirraa nuuf qoodanitti kan isaan jiranii torban immoo qophii yeroo jaalalaa kan biraadhaan kan walitti deebinu taanaa karaa ergaa gabaabaa 83 31 yaajaa jettanii nuuf erguu hin dagatinaa hanga torbaniitti torbeen torban jaalalaa hunduma keenyaaf haa ta'u. Thank you.